Leenjiin hubannoo cimsuu dhaabbanni tajaajila bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Adaamaa, Federeeshinii fi Saaniteeshinii magaalota Itoophiyaa waliin ta'uun guyyoota lamaaf kennaa ture xumurame. Leenjiin guyyaa lammaffaa kun hooggansa seektarichaa, qindeessitoota damee hundaa fi waajjira muummee kan dabalate ta'uun hojii gaggeessan dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa Adaamaa Obbo Ahimad Abdul Jaliil ibsaniiti jiru. Leenjiin kun namoota garaagaraatiin kan kenname yoo ta'u, akkaataa qorannoowwan qulqullina bishaanii fi fudhannaa saamudaa, to'annoo paampii bishaanii fi lakkooftuu, akkaataa sirna waliin ga'iinsa bishaanii, adeemsa to'annoo galii fi baasii, hooggansaa fi to'annoo humna namaa, akkaataa qabiinsa maamilaa fi kanneen biroo irratti hubannoo bal'aan kennameeti jira. Qaamoleen leenjii kana irratti argaman leenjichi hojii caaluuf kan isaan kakaasu ta'uu himanii, dhaabbatichi hojii hojjetamaa turee fi itti jiruun dorgommii sadarkaa biyyaa bira darbee sadarkaa Afrikaa fi addunyaatti filatamaa ta'uuf hojjechaa jira jedhan. Kaasaa Bakuraan jedhama. Taanaa hojii gaggeessaa fi gaggeessaa damee oomisha bishaanii, raabsaa fi saaniteeshinii hoogganaa. Dhaabbanni tajaajila bishaan dhugaatiif dhangala'aa magaalaa Adaamaa sadarkaa maalirra jira kan jedhuun sooftiweerii akka addunyaatti tajaajilli tokko ittiin madaalamuun dhaabbanni keenya madaalameetiin jira. Madaallii kanaan akka arginetti sadarkaa akka biyyaatti jiru hundaayyuu caalleetiin jira jechuudha. Sadarkaa kana caallee waan jirruuf sadarkaa East Afrikaa irra hanjiruun madaalamaa jirra. Sadarkaa East Afrikaatiin gaafa madaalamu madaallii gosa 11 gaafa laallamnu gosa tokkoon qofa gadi buunee argamne irraa gosa 10 garuu sadarkaa East Afrikaallee tajaajilli keenya caaleetiin hojii gaarii hojjechaa akka jiru nutti agarsiisee jira. Amma immoo fuulduratti maal akka hojjechuu qabnu sooftiweerii kanaan tilmaamni kaa'ameetiin jira. Amma standardii addunyaa garasitti deemaa jirra jechuudha. Kana boodas hojii ariitiin baay'inaa fi qulqullinaan tajaajila bishaanii hawaasa biraan ga'uu cimnee itti fufna jedhaniiti jiru. Kana caala xiiqiidhaan, ariitiidhaan, qulqullinaan hojii hojjennee bakka yaadaa jirru san galma barbaannu san kaayyoo keenya standardii addunyaa galmaan ga'uuf deemnu sana galmaan geenyennee abdii qaba. Hojjetaanis dhaabbatichi kiyya jedhee of kennuun amanamummaan hojjechuu qabaa kan jedhan leenjitoonni kunneen leenjichi miira gareen hojjechuu kan isaaniif dabale ta'us dubbataniiti jiru. Maqaan koo Kaalisaa Junaayidii Muhammad jedhama. Gaheen hojii kiyya Daayrektara humna namaa fi qabeenya dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa Adaamaati. Leenjii kanarraa wantoota furtuu hojii keenyaaf ta'an qabxiiwwan 11 irratti sirriitti leenjii fudhannee jirra. Qabxiiwwan kanneen immoo furtuu hojii keenyaa akka ta'an kana akka asii fudhanne kana hojii irratti hiikuu akka qabnu. Gara fuula duraatti maaltu nurraa eegama? Hojii keenya halkanii guyyaa hojjanneet jijjiirama amma jalqabame kana daran fufsiisneet jijjiiramni akka sirriitti mul'atu gochuun nurraa eegama. Dhaabii Baqqaanaa jedhama. Hojii gaggeessaa damee Daabeeti. Leenjiin kaleessa irraa kaanee fudhachaa jirru kun dhugaa dubbachuuf hojii keenya maaliin madaallaa, akkamitti madaallaa, maal hojjanneet, maaliin madaalamuu qabaan jedhu kun KPI'n kun waan baay'ee nu barsiisee jira. Hojiin kaleessa hojjechaa turre maal fakkaataa, eessa jirra, echa kaaneet echa jirraan jedhu kan illee hubannee jirra. Waggaa 5 kana magaalli Adaamaa tajaajilli bishaan dhugaatii magaalaa Adaamaa wajjin eessa jira kan jedhu kan ifa haala ta'een nu hubachiisee jirra. Nullee waan guddaa irraa baranne madaalli akkamii gaggeessuu qabna, akkamitti qabachuu qabna, indikaatoroota kana ammoo akkamitti itti fayyadamnee ragaa qabachuu keessaa'u ragaa akkamitti qabachuu qabna, bu'aa ragaa sanii akkamitti qabachuu akka qabnu kan nu agarsiisee jechaadha. Dhumarratti itti gaafatamaan waajjira bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Adaamaa Obbo Ahimad Abdul Jaliil qaamolee leenjii kana kennanii fi leenjicha fudhatan galateeffatanii leenjiin kun fuuldurattis gadi bu'ee kennamaa jedhan. Leenjiin kennamaa ture baay'ee guddaa fi kan nama hundatti onnee kabaja horeedha. Leenjiin kuni leenjii kanarraa ammoo bu'aan guddaan nuti eegnu kabajamtoota maamiloota keenya kan akka nu asteenuuf sababa ta'an, akka dhaabbatichi jiraachuuf sababa ta'an kana booddee tajaajillee miira abbaatiin, miira ilmaatiin kan dhufan hunda gammachiisnee deebisuu akka dandeenyu leenjiin hadhaa baay'ee nuuf furtuu isa duraati jennee fudhanna.
Leenjiin kun ammoo hanga gadiitti illee akka bu'uuf tokkoon keenya gahee guddaa qabna. Itti galli leenjii kanaa guddaan qisaasama bishaanii xiqqeessuun tajaajila keenya ammoo bal'isaa deemnaa kan jedhan obbo Ahimad piroojeektiin guddichi Mojoo Adaamaa birrii biiliyoona 3.4 hojjetamaa jiru yeroo dhiyootti xumuramee tajaajila keenya guutuu taasifnas jedhaniiti jiru. Akka magaalaatti piroojeektii guddaa hojjetaa jirra biiliyoona 3.4 oliin. Piroojeektiin kun ammoo xumuramee bara kana tajaajila uummata keenyaa hunduma biraan gennee kabareejii kennaan % 75 jennu gara % 100tti tajaajila sa'a 23 bishaan sarara dhiyeessaa jiru kana sa'a gara 24tti ol guddisnee walumaa galatti akka magaalaa Adaamaatti dorgoma filatamaa fi amanamummaa uummataa kan qabu akka waajjira bishaaniitti tajaajila akka waajjira bishaaniitti kabaja nuuf kenna kan jedhee akka moodeelitti dhiyaatuu danda'u akka hojjennuu fi dhaabbata akkasii akka uumnu abdii guddaa isinirraa qaba.